yaaddoomina. Ani nagaan qaba, fayyaan qaba. Maaliif akka obbolee kanarra guddaa akka obboleetti isaatti na xiqqoo, warri gurguddaa immoo akka ilmoo isaa, warri hanga kiyyaa immoo akka hiriyaa isaa kan na ilaaluun hin beeka. Saniifuu namni akka si jibbu akka jiruttis namni si jaalatus ni jira. Saniif immoo an isinirraa aaruus hin barbaadu, isinillee akka na aarsitan hin barbaadu. Maaliif yeroo gabaabaa qabna, utuu yeroo gabaabaa kana keessa waliin dhufnee yoo bashannannee waliin gammannee wal biraa deemne. Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyya, akkamiin nagaa fayyaa qabdanii jirtanii? Nutis jirra kun, alhamdulillah. Egaa hedduu takka walirraa babbannee jirra. Isinillee hedduu narraa baddanii jirtanii. Ni yaadullee dhistanii jirtanii. Walumaa gala na irraanfattanii jirtanii. Bas isin na irraanfattanii isaan dirqama fi yaadachiisuun qaba jechuun har'aan tana karaa chaanaala kiyyaas deebi'ee jechuudha. Akkasiiti, daawwattootaa fi hordoftoota kiyya, irra deebiidhaan akkamiin nagaa fayyaa qabdanii jirtanii? Jiruun teessan maal fakkaatti? Alhamdulillah, ni jira, nagaan qabaa, fayyaan qaba. Haa ta'u malee namni hundi na irraanfatee jira, si takkaa na dagatee jira jechuu hin danda'u. Maaliif irra guddaan nama hanga na beekus kan hin beeknes gizee na gaggaafatu numaan harka. Ana gaafachuu danda'u baatus, maaliif ani shabakaa irratti walumaa galatti hin jiru, baatii 2 na fakkaata. Shabakuma irratti ol hin baane eega soomanaatiin. Akkasii, daawwattootaa fi hordoftoota kiyya. Namni karaa shabakaa irraatiin na argachuu hin danda'u. Hattaa yaani xabiillee dabalee na argachuu hin danda'u ture baatii lameen kanaaf. Maaliif dilana baddee hanga namni hundi si barbaadu naan jechuun keessa hin oolamu. Wallaahi namni takka na quban qabu. Yaani ijoolleen as waliin jiru ana quban na qaban, bas afaan abbaan kiyyaa'u haala itti jiru quban qabanii. Iid mubaarak illee isiniinis jechuu hin dhaqqabne, isaanillee jechuu hin dhaqqabne. Danda'u waan rabbi fedhe malee waan takkaan waan hin godhuu danda'u hin qabu. Sanumaafin isinirraa badiin isin ijaa, daawwattootaa fi hordoftoota kiyya, sababni guddaan wanti karaa chaanaala kiyya irraa kana na bachiise, wallaahi takkaffaa dalagaan deemi, takkaffaa dalagaan seene, lammaffaa immoo hojii waan hin seeneef jecha bakka hojiitiin jira. Lammaffaa immoo awwala waan na bachiise telefoona kiyyaa cafee cabee innaa imeelli kiyya immoo bakka biraa nama biraa bira hin jiru. Saniifuu seenuu kiyya hedduu natti ulfaatee ture. Imeeluma paaswoordii fi wanta hin qabu seenuu natti ulfaate. Maaliif raqama imeelli kiyyatti baname an harkaa qabu ture, shukurina harkaa qaba ture. Gaafa inni deemu san raqama sanii waliin fuudhee deemeeni. Sanumaaf isaas harkachuu hin danda'u, innis maneeraa jira. Yoon harkachuu danda'ellee raqama san nama baasisan hin beeku. Sanumaaf dilaana badee hedduu takka rakkadhee jechuudha. Telefoonni kiyya ni cabee, walumaa galatti keessaa bahuu hin danda'u, kalas itti deebi'uu hin danda'u, formaat ta'ee jira. Nihaani kanneetiin nihaan qabdee gidaaraa wal qixxeessite. Sanumaaf YouTube kiyyallee seenuu hin dandeenye malee silaa juttuun telefoona namaatiin illee seenee ta'u akka inni halaatan itti jiruu fi waa takka takka isiniin hubachiisa silaa akka yaada kiyyaatti, garuu akka yaada kiyyaa hin taane. Egaa kun har'aan tana rabbii walii deebitanii jee, har'aan tana alhamdulillah fayyaa guutuu qaba. Waan rakkina biraa waan na qunname hin qabu, rakkinni na qunname kanuma ture. Sanumaafin isinirraa badee baatii takkaa fi ta'uu baatii 2 hin beekne. Bas alhamdulillah, ammaan tana deebiitiin jira. Inshaallah bal'inaan kan walitti deebinu taana. Akkasii waan haaraa waa hedduu na bira jira. Waan haaraa waa hedduu na bira jira. Alhamdulillah, bas hundinuu ka gammachuuti, waan nama aarsu takka illee hin qabu. Saniifuu alhamdulillah, wallaa baduun kiyya nagiyumaa fi keerumaa fi numaa baduun kiyya tolee. Agis takka takka rabbiin akkanumatti waan wayii sirraa qabu, waan wayii waan sirraa qabu san garuu keeriidhaaf ta'uu mala. Dafanii yaaruu gaarii miti isin ijaa, daawwattootaa fi hordoftoota kiyya. Gis takka takka waan takka si qunnamee uflish wanti kun akkana ta'e jechuun keenya hin oolamu. Garuu gis takka takka immoo rabbiin waan keerii waan sun waan nu qunname, balaan takka gisee si dhufu keeriif cinaan qabattee dhuftiin sun dubbiin sun dhugaa ta'uu san amaneetiin jira. Duraanis numaan beekaa, bas keer inshaallah. Wallah amma immoo hojiin hin arge, takka immoo ifuma irratti hin arge. Akkasiin isin ijaa, daawwattootaa fi hordoftoota kiyya, har'aan tana gidaara adii irratti isinii maruu jira. Dhiifama garuu ifaallee hedduun jiru, viidiyoon xuraatiin hin qabaanne, quality hin qabaanne, nutti hin ariinaa isin ijaa. Akkasii, daawwattootaa fi hordoftoota kiyyaanillee, micoon tiyyallee, nihaan tiyyallee nagaa qabna, keerumaaf banne. Telefoona kiyyaatu na jalaa cabee ture. Saniifuu telefoona immoo hangan dalagadhee dirqama telefoona dalagadhee bitachuun qaba. Maa yeroo sanitti maallaqa harkaan qabu ture. Bas baatiriitti tubnaa buuse, akkasitti kunnoo ammaan tana bitadhee isinitti deebi'e jechuudha. Wallaahi ani hedduu takkaan isin yaadee as dhufee mataa isin wareersu, mataa shirii isin godhu. Ay, hedduu yaade. Maaliif nama tokko gisee wal barattuun YouTube jechuun aan amma akka kiyyatti maal ni beektani bas bakka namaa waliin akka isinii waliin haasa'u jiru na fakkaata ammaan tanatti. Bas akkasuma isinitti isinillee akkasuma na fakkaata nama barte tokko giseef duraa dabde das hin jiruun an akka amala kiyyatti aslan nam takkaa waliin wal baradhee namni sun gisee adda baanu bakka hedduu natti ulfaata. Waan akkas addunyaa kanarraa natti ulfaatu hin jiru. Garuu inshaallah hundi keerumaafin isin ijaa daawwattootaa fi hordoftoota kiyya. Warri na jaalattanis kun isiniif deebi'eetiin jira. Warri na jibbitanis mataa shir isin godhuuf deebi'eetiin jiraan isin ijaa. Inshaallah akkasiin isin ijaa daawwattootaa fi hordoftoota kiyya garuu hedduu takka dhiifama irraa ta'a. Wallah hedduu takka dhiifama irraa ta'a. Maaliif? Ramadaan mubaarak isin ijee Eid mubaarak isin jechuu hin dhaqqabne waan hedduu nama aarsu wallah. Ani akka kiyyatti waan hedduu na aarsa. Maaliif halkanuma iidaa san telefoonni narraa cabe. Kanas wallah akkanatti inni iida kana dabarsaa viidiyoo akkana viidiyoo hedduu bareedduu kaakasiitiin waraabufaaf laa hunda ijoollee waliin goone. Garuu rabbiin naan hin feene. Innaa hattaa waan biraatiin miti Eid mubaarak isin jechuu hin dhaqqabne isin galee. Bakka hedduu aareetiin ture. Garuu ammaan tana kalaas amma yeroon harkadhe kanattiin isin hin jaa jechuudha. Eid mubaarak warra baranaa ka bara hedduu. Innaa akkasii yoo nutti hartan illee dhifamaa maaliif anumaaf mijoo dhabe sanumaaf sirraa bade. Innaa akkasiin isin hin jaa daawwattootaa fi hordoftoota kiyyaa isin bira waan hareen hima isin bira waan hareen himatu jira. Na bira wallaahi har'aan tana ni fidee hin dhufne maaliif rafuu jirti yoo dhufte illee isin waliin haasaa akkanaa nagee haasa'uu hin danda'u abadan. Maaliif yaani hanga taa yaani haan maali yaani haan yaani haan asumaan jootin viidiyoon kun hundi xumuramti osoo qubna garii takka illee waliin hin haasa'in. Akkasii daawwattootaa fi hordoftoota kiyyaa yaada qabdan karaa koomentiitiin naa barreessaa warri na yaaddan illee hedduu hedduu takkaan isin yaade wallahi hedduu takkaan isin yaade. Ani irra guddaa hordoftoota kiyya ni beeka. Ni beeka giseen isin hin jiru ani karaa feesbuukaatiin ijoollee hedduu wal baradheen innaa akkana hordofanii sanaaf himanii ijoollee sanii waliin mista akka takka istoorii isaanii kana kanas maal laala. Waan isaan sun na yaadan na fakkaatan waan isaan sun na jaalatan waan isaan sun bas akka an viidiyoo giseen gadis waan eeggatan na fakkaatan. Saniifuu walumaa galatti hundi keessanuu subscribe 18,000 kiyyoo qaba. Hundi keessanuu namni 18 keessanuu hedduu tokko isin jaaladha. Innaa dammoo isinitti haaraan qabaan baay'isawwe. Ni ilaaltan viidiyoo kiyya subscribe hin gootan leesh. Viidiyoon kiyya numaa ilaalamti bas subscribe hin gootan. Yoo goote laakiin ammas hin jiru. Haaraan isin qabata daawwattootaa fi hordoftoota kiyya baatii takkitti tana keessatti akka daftanii subscribe 20,000 naa gootan hin barbaada. Warri na jaalattan daftanii daftanii warri amma dura subscribe gootan hedduu takka galatooma. Warri garuu ilaa ammaan tana subscribe hin goone seenaatii subscribe har'aan tanarra bakka diimtuu tana ni beekanii bakkuma diimtuu tana gad tuqaan isin ijaa subscribe godhaa wanta waan isin irraa hir'ate hin qabu isin irraa hir'atu hin qabu maaliif an ilaa irraa giseen dalgu takkaa subscribe like share naaf godhaa jee hin beeku garuu ammaan tana kalaas hinaafeetiin jira. Hinaafeetiin jira aareetiin jira isinitti aareetiin jira dafaatii subscribe kiyya 20,000 baatii takkitti tana keessa naaf buuta maaliif waan isin irraa hir'atu hin qabu anaaf garuu waan naa idoon hin qabaa saniifuu karuma danda'e namni nama gargaaraa subscribe godhuu hin dagatinaan isin ijaa ani hinaafeetiin jira. Yoo subscribe naan goone baatii takkitti tana keessatti waan inni godhu isiniin agarsiisa. Nuuf jalattee yoo feeteeffan isinaan deena malee isin. Innaa dafaa subscribe naa godhaa 20,000 naa ga'a. Hanga subscribe kiyya 20,000 koo isin waan dubbisu isinitti aaraan qabaan isin ijaa. Akkasii garuu xayyibatan nafsi jee meerabniinu hundi keessanuu warri viidiyoo kana agartanii warri ilaarraa subscribe hin goone seenaatii chaanaala kana subscribe godhaa maaliif amma dura waan nama aarsaa gaddiisaa turus amma booda garuu waan nama aarsaa hin gaddiisu godhas kakadheetiin jira. Innaa akkasii hundi keessanuu subscribe godhaan isin jaa like godhaa share godhaa nama hunda bira waliin gaa. Akkasii daawwattootaa fi hordoftoota kiyya irraan tana waan biraa waan haaraa waan hin qabadhee dhufu hin qabu. Bas inshaallah fuula duraaf viidiyoo biraa irratti waan haaraa waan hin harkadhee maaltu jira ka jettan kana isiniif hin deebisaa. Hin heerumne garuu waa heeruma hin heerumne ni heerumte naan ijeena hin heerumne bas ka hin heerumaan achiitiin waa'ee bareedaa takka isinii qabadhee dhufuuf deema waan isinillee ni gammachiisa jee yaadu jechuudha akka yaada kiyyaatti. Inshaallah daawwattootaa fi hordoftoota kiyya namni gizee walirraa badu wal yaada. Saniifuu isinillee warri nu hordoftan imaanessa baddee maaliif baddee maal taatee mucoon tuni jechuun keessan hin oolamu. Jettanillee jirtanii. An garuu humaan taane, alhamdulillah, akkumaan isin geessanii telefoona kiyya na jalaa cabe. Imeelli immoo telefoona keessa ture. Saniifuu dirqama yaanii yaalii hedduu nama dadhabsiisaa ta'eetiin ammaan tana yuutuubni kiyya na harka deebi'ee jira, alhamdulillah. Akka isin isin ijaa daawwattootaa fi hordoftoota kiyyaa nurraa yaaddooyina. Ani nagaan qaba, fayyaan qaba. Maaliif akka obbolee kanarra guddaa akka obboleetti isaatti na xiqqoo, warri gurguddaa immoo akka ilmoo isaa, warri hanga kiyyaa immoo akka hiriyaa isaa kan ilaaluun hin beeka. Saniifuu namni akka si jibbu akka jiruttis namni si jaalatus ni jira. Saniifuu immoo an isinirraa aaruus hin barbaadu, isinillee akka na aarsitan hin barbaadu. Maaliif yeroo gabaabaa qabna, utuu yeroo gabaabaa kana keessa waliin dhufnee yoo bashannannee waliin gammannee wal biraa deemne hedduu natti tola. Warri fagoos warri dhiyoos jirtan keerii walii hojjannee takka waliin gammanne. Namni gizee yeroo hunda laaltan gizee isinirraa bade yaada nama naqaa, mucoon tun maal taatee biyya namaa keessa jirti, saniifuu rakkoo keessa jirti, himaan irra guddaan akkasii na beeka, mucoon tun maal taatee ni rakkattee moo maal taatee akkana baddee namni ijoo hedduu jira. Garuu wallaahi viidiyoo kana gizee waraabu hattaa warra keenyaaf hin dawwallee, obboleeyyan kiyya amma akka na barbaadu jiran hin beekan. Garuu viidiyoo kana eega fixee booda isaanifillee dawwala. Akkasiin isin ijaa daawwattootaa fi hordoftoota kiyya, dila kanaan isin fardeeffadha, dila kanaan isin jabeeffadha, isinillee akkana jabeeffattan abdii guddaan isinirraa qaba. Abdii guddaan isinirraa qaba. Akkasii daawwattootaa fi hordoftoota kiyya, akkumaan isin jee, akkumaan reefu isin jeessanitti, dafaatii namni subscribe hin goone subscribe godha. Namni duraan subscribe gootan immoo achumaan hedduu takka galatooma. Warri subscribe hin goone illee galatooma. Garuu subscribe godhuu hin dagatina. Akkasiin isin ijaa daawwattootaa fi hordoftoota kiyya. Inshaallah ani waan ijoo waan biraa hin qabu. Isin waan jettan yoo qabaattan karaa koomentiitiin naaf barreessa. Karaa koomentiitiin naaf barreessa. Inna har'aan tana ni jira waa'een itti badeef, sababaan itti badeef waan himachuuf dhufe malee waan biraa waan haaraa qabadhee hin dhufne. Inshaallah garuu waan haaraa ni qaba. Viidiyoo biraa irratti ta'an irratti tattee aan irratti isin dhiyeessa jechuudha. Akkasii waan gammachuun ta'e gammachuu ta'eeti. Gammachuun tiyya gammachuu teessanii, gammachuun teessan gammachuu tiyya. Inshaallah rabbii warra waliin umrii akkanumatti amata dheeraa waliin deemu naa godhuun isin jaa. Viidiyoo tiyya taarraan tana kanarratti hin xumura. Hanga xumura viidiyoo kiyyaa waan hordoftaniif hedduu takka galatooma. Hedduu takka isin jaaladha. Subscribe godhuun dagatina.